Inni lammii keetii maaf garaa sin nyaanne du'a lammii keetii iji sin argine moo farshoo dhuuda qalbiin sin argine. Ati garuu namaami bar nama fakkaataa gubaa lammii keetii yoom garaa sin nyaata osoo orma taate ibsa sagal baafta. Sittin dhagayamu yoo daa'imni xiqqaan ibiddaan waadamu yoo haadhaaf ilmaan lubbuun jaraa dhumu atis ilma qabdaami kan aabbaa jedhee maqaa kee si waamu yoo of duraa dhabde qalbiin kee raafamu. Xiqqaa fi guddaan dugoogamu jira diinni maal nu godhe kan nu miidhe fira qalbiin isaan nayyuu du'a kenna bara. Dhaaba feetan taha warri taatan Oromoo isintu nu miidhe nuuf beekaa yaa qomu ofii wal nyaattanii nu nyaachiftan raammoo. Eega Oromoo taatanii Oromoof hojjettan dhibdee dubbii keessanii maa mariin hin furtan isintu wal nyaatee nu nyaata alagaan bu'aa hojii keessanii kunoo ijaan gartan. Yoo ayyaana masqalaatiif ati foon kutattu yoo lammiin kee dhiiga dhangalaaftu foon ati nyaatte sun raammoo sittaataa. Qe'ee isaa irratti mii maal balleessee maaf lubbuun isaa baatii gaafii of gaafadhaa kun siyaasaa miti yaa mootummaa Oromiyaa dubbiin kun silaalti. Obboleessa kee wal loltee maaf diinetti waamtaa badaa ilma ofii abbatu gorfataa kan kee kurraa jedha maal dubbadhu laata. Lammi makanatu lubbuu siif kafaltee gabrummaa wayyaanee barjalaa si baaftee afaan jijjiirattee ati jaraa caalte. Yaa Oromootii ati waa dhageette haaromsi dhufee adaamat dhaabbate makiinaa fideetu beenzila fixate. Beenzila qofaami gommaa lamas fixe rabbi nun godhin banii fir'auna warra bishaan fixe. Sidaa waltaane dhiigni takkan jigu jarana dhiisaa aangoo qofaaf fiiguu osoo sabaaf hojjettanii lammiin kiyyan dhiigu. Yoo abbaa tuffatan saree jalatti dhaananii jedhe Oromoon koo fixe mammaaksanii. Inni aangoo qabus fira koo fakkaate kan aangoof mormus maqaa koo dhayate dubbiin keenya dhugaa akka dhaddeettaate. Jette dhaddeenuu arraabuuf qoree dhiisuuf dhalee mee maal haa godhu waan godhu wallaalee dubbiin Oromoo humaa naaf hin galle.